Nurratti hin fuudhin malee. Numarra ganaa deemtee hin fuudhin. Isin irratti moo? Jaraan egaa afur ejjamtee mi? Nurratti hin fuutu ree. Maal hin fuune? Fuutu. Namatti hin deebisa. Museen kalaas maan gattu ishiin ishillee irraa fixaa rabbi wajjin nin deebisa ishii nin deebisa moo kam? Deebisi. Deebisi mana sitti haa deebitu. Hin deebisa? Egaa warri hin deebisin jennaan bira asumaan baatanii hin jee. Amma sana haa deebitu. Amma sana boodaan takka hin dhufin kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya shama harka fuunee akkam jirtan akkasanii fayyada. Jirra kan walitti deebinee jirra. Akkasumatti egaa faayoo jechuudha manatti deebisee jira gadaa biraa fuudhee fidee ni gartanii gadaa san wallaa duraan saahiba kiyya nama saahiba kiyyaa jechuun amanee jira wajjin jaalaa jira amma immoo gadaan nama badaa ta'uu isaa turteen baree ga'uu awwaan kan durbaanuu arge takka lama qoyimee wanatti fakkaatti immoo akkam itti fakkaatti jiru jechuun takka lama jee isuman dhiisu isuman dhiisu dubbiin gadaadhaa deemtee deemtee aggeessa jechuudha. Kanaaf jecha ammallee isaan dhiisu Inshallah amman tana xiqqoo tasgabbaa'ee museenaa mana deebisee tanaas ifirra faarollee bakka biraa takka jechuudha bakka isheen gattee takka godhee fi san booda naaf gadaa walitti aana ammoo bulchiinsallee bulchiisaa ammoo akka isheen diigamtu amman tana godhanillee. Erga inni waa'ee gandummaatiin dhufee akkana akkana biyyoon gandaa hin jee waa hedduu haasa'e inni akka dhufee viidiyoo sirraa mana hojjetame. Narraa malee kutee. Osoo isinitti dhufin duroo maal siin jaa ture? Jechuun yaani ani nama wanni dhaa miti ani ittiin dhiyaatinii ani yaani inni ani jalaa hafii jee beektaa? Ani jalaa hafii? Ayyee. Yaani gurbaa kana jalaa haftu malee ta'uu jee hatta attillee shaanaan na tum. Shaan ammoo? Ee shaanaan na tum. Jalaa hafii jee moo? Ee si duratti itoo isin dhufin duratti hatta shaanaan hundaan na tum. Nu jala kan jala kan nu akkanatti dhimma namaa kan jaatu tuulleen takka tammatu ammas fidoo keessatti arge gaafa ana dhukkuba tokko ta'ii taammas umusinaatu takka illee jirti tanaa hojii lama ammoo taamma taas booda isaan umattee jirti xiyyaata isaatii walitti aana takka ati gaafa guyyaa dura dhuftu sani amma ishee si biraa deeme hulaa san duras Nama tokko jedala waan banii siin jee. Isaan hayyoo bantee maaf Ani inni ne bare. Laa ani muciyyoo harkaa qaba. Muciyyoo leen jirtu muciyyoo sossobu jira. Karaa sossobee jechuun muciyyoo wajjin taphachuu jira beektaa? Hulaa dadhawan hulaa dadhawinaan eenyuun jeen dubbachuu didan beektaa? Sanii iggumee gati deebi'ee gaafadhee illee shakkee kaameraa dhooyfadhee kaayee jechuun kaameraa dhooyfadhee kaayyadhee gizeen ifin irraa banu yaani uffannaa haashaggii qaban hin mul'atan jechuun ija isaanii malee waan takka hin gartu fuula isaaniis fa'aa uffannaa gurraacha ofirraa qaban. Taa'u didanii lolan jechuudha. Lolaan filan akka yaani tasgabbeessee koo taa'aa. Lolan dubba dabaltee mana jaamin nara dabaltee. Hin shakkine ree isaanii seene laata namni isiidhan seene anillee uma seenaan seene leenisi saamitti siif jettee sana dhuftee hin seenu jechuudhaan eenyu namni haalinni ammaa tanaaf dhufe kun jee an jechuun nama nagaa seem eenyu jeeti wanni jee ani immoo hin beekne kalaas gizeen gotteessu mucayyoon irraa fuute gizee duraa hin jijee gama boodaatti hin gaddiise mucayyoo. Ittiin gadhiise mucayyoo si dhufannaa yaani fuudhisiidhaa waan ta'eef miira jiddee gama boodaa mucayyoon irratti uste. Ee saayifiittiin isii karaa sii waan akka gaafattee turte dillee gaafii ni deebiseef gaafii si dhagaa itti bahaara hin deebiseef dura. Ati haga ishii yoo isaan bakki teessaa haatu sun takka risaalaa mana barreessin akkana akkana mana. Isaan hin seene ree. Nama Ani isin seene Yookaan- erguma isiin fuula banatte jechuudha yaani isaan lafa na qabaniin arge malee. Yookaan bar nama hin beekne tokkotu maaltu dhufee akkana akkana na qabee wanni yoo jiraatte maaliif Anis isaan hin seene ree. Isaan hin seene. Isaan hin seene. Illaa gamma dogoggora tokko dogoggora sii qaba. Takka xiqqaa Ana akkamitti dogoggora qaba? hordoftoota fi gosoota keenya akkuma dhufteen ishiilleen dabaltee amma silaa yeroo ishiin dabalte isaan jiraanii achi waliin jiraachuudha. Faatima wanni Sumayya biyya Sumayya sanii dalagaa geessaa jedhee deemee achi fuudhee mana turaatii fuudhee dalagaa oofe. Sumayyaa sanii gidduu sana isaan dhufanii jechuudha. Dhufayyoo gadaayyoo isaa dhufu jedhan. Gadaan asin nuti wal qabnee gisee nuti asitti tumanii ani ni geemi. Ani jinaanuma jalaa gadaadhaa fi waniin ol baanee asitti daaluu qaban. Walla. Wallah. Takka digaa dhaggeeffattoota keenya gadaan gaammaan tana akkasitti ammallee miyyoo tana qabee tume jara keenya akkanuma guyyaa san dugaa haala miidhamte miidha sirrii miti. Kaa micciyoo si wajjin dhufteetu ta'u wanni akka qabdi beektaa horsaa. Horsaa. Ni koo. Kaa wanni dhaan dalagan kaa shiroodhaan dalagamu sana. Wanni fallaan ammoo malaakaa yoo. Kaa yaadii marqaadhaan dalagamu. Eega kokorsu ammoo Horsaa. sana harka keessa dhoofatee deemti beektaa an agarreeni. Saniin harka kana keessa dhooyte umma seenan garaa keessa na dhooyte. Mana akka maaliqa karaa ammoo waan jufayyaa harka kanaa xiqqisho na dhukkubama ta'e. Kana turgoba. Kana tuqamte. Yalla inshallah khayr khayridha ni gida. Takka ati ammoo ganaa deebiteetis dubbii gadaa illee dhugaan seenu. An dubbii gadaa dhugaan sa'u takka jeegaa ammoo deebistee mana kana nan kaayin ganaa. Mana sin kaa'u halaas mana sirgeen jira. Halaas akkatti si galchaa waan barbaachisu godhee akkasitti galtee kiteessa. Tamam? Tamaam ayyee. Ha? Hammishii mana kana hin taa'an. Lamaan teessu si deema. Manuma kana irraa mana baas kalaas. Yalla. Takka ati gaazexaa kan jedhan manallee isheedhaaf argee hin jira. Akkasittiin ati ammoo akka teessisaa asitti si geessaa ammoo akkasitti Naannuma ammoo kana na fageesse hammishii. Naannuma kana na fageesse. haa manni fagoodha sirraa fagoodha. Baasan nama geessa. Yaani naannoo isaatti dhiyaatan kan jiraachuuf fedhu. Asirraa fagoodha anuu naannoo as sittuu inni godhu. Tanaaf jecha hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya takka ati gaa nuti akkasittiin ammaan tana faa'oo mana deebisee amma asirraa fuudhee wanta akka takka jechuudha meeshaa asii qabdullee fudhattee mana isheetti dabarsuudhaaf deema. Kanaaf kaameraa kaannee isin marraa jirra. Tanaa dura jechuudha warreen isin daawwataa jirtan hundi keessanuu chaanaala isheedha dhaqadha faantuub hayyuu subscribe godhaadha maatiitti dabalamaadha. Hoggaa achi dhiine viidiyoo itti aanu irratti chaanaala isheerratti jechuudha viidiyoo isaanii isin galakkifna waan ta'eef liinkii dhallee isiniin kaati achi ilaalu hordofaadha isiniin jaa. Takka na ta'eeti yoo mana kan jiru. Hin fedhan mana kana taa'uu. Amma taa'uun fedhan nama hundra achiyyuu amma asi lolaanii beeku gadaa fa'aa biraa garti yaani. Ammaan tana kan hin humne ana yaani eega mana naa garte mana kiyya sanii na galchan. Akkasii. Allagaa bareedaadha. Tanaaf jecha banta gadaanis gartee miree amma waa'ee gandummaa isaatti illee dhiisi. Awwaa'ee gadaa dhiiseetti ammaan tana si jala dhufeemi ittiin tumamee miree amma barsiicha fira qalamaan tumameemi amma mana kana na baasu. Namti mamma duraan an jalqaban bar mana kanaa kootu sin baasaa sin oofaa sin jee miree. An duraan hanga wal fuudhu mana kana nan baanu jeetiin kee miree Ayyee. karaa samma yaani turan dura dhufte amma fara fara yaani fara qaatee amma fara qalamaan tumameemi Ayyee. amma mana kana na baasu mana kana taa'u maanii eegaa jechuudha. Maali jechuun duraan waan kan ammaati bar durin siimee bar. Ee dur na hin Waa hedduu beekne jira. amma manallee argee jechuudha mana keessa na galcha amma. Atis ana dhaguu deeti na kadhaadha. Osoo lolli kun hundi hin dhufin uma isheen duyyoo achi haati dhufte. Amma shaakala baatu uumamasi. Kanaaf hojii hay duran si oofee mana si keessa jee mara yaa shaashaa jiru. Aywa anaatu dideemi ammaan tana Eeha. fudhu jee bara ammaas. Diddee miree Kana aywa. haas kan amma si bakkaan isa kee keessa. Hin taa'e. Keessa. Amma mana kiyya na galcha achi taa'a. Dees. Hin taa'e. Ayyee. Takka natti nuti hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya akka jechuun nu mana isheef illee mana gaa kireessitii fi jira akka jechuun nu natti nuti aga jedhanitti viidiyoo isinii marraa ammoo viidiyoo itti aantu yuutuuba fa'aa irratti isin lakkifneeti. Karaa isheetiin nu hordofaadhaan isin jaa. Takka natti hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya migira sochii osoo wal beekani Biyya takka ta'an godhu sun. tama ganda wal beekna naaf isheen. Ganda wal beekna. Biyya tokko beekani isaan kan nuti godhamu guyyaati. Akka nuti warri biyya tokko naannoo tokko nuti. Naannoo takka jechuudha. Takka Akkiiti. Takkanaati inshallah amma waa'ee gandummaati fi kana kana dhiisi. Yoo kana gaa yoo Dhiisee mee gandummaa gandummaa dhiisee namas jala dhufeen. yoo hajaatti dhugaadha jaalatti dhugaadha hajaatu taate waa'ee gandaa namni dhiisi Tamam ayyee. alaa dubbii jedhamuu qabda. Tamam. Ayyee kee bara ayyee meeme. Hayyamtee ammallee gisee achi galchuu macaafara. Wanta kan hin kaasu. Hin kaasu. Hin kaaftee mure. Ee callisee mana kee taa'a. Hojjettees. Yalla. Hayyee. Waan beekadha. Takkanaatti siin jaa. Ammoo namoonni baay'ee keessan warreen aanee atiin kun baalageedha, atiin kun maalidha jaartan. Baalagummaa tiyyaa namni naan beeku jira keenya. Taammoo waa'ee jireenya kiyyaa naatu beeka. Akkam dheetti maaliif hin fuune? Inni taasisu ammantanan fudha. Ammantanan mana san geesse mana sanatti galchee ammantan haa Namarratti hin fuudhin malee. Namarra ganaa hin fuudhin. Isin irratti moo? Jaraan egaa afur eeyyamtee mi? Nurratti hin fuutu reegaa. Maaliif hin fuune? Fuutu. Laagaa yoon fuune yoon isin nagaan sirootti ni teessan. Ati ammaan yoo amala jijjiiruu baattee nagaan jechuudha naa walii galtee jiraatte Hin fuutu. jiraatte Hin fuutu reegaa samee. hin fuudhu. Gabbee wanni waan biraa barbaadu hin qabu. Yoo ati ammoo dubbii namaa dhageessee khilaafa namaa kana dhageessu taate boodana amma itti biraa jira. Laan fidiin. Waan ati jettu hin dhagaa. Hin dhageessaa mi? Hin dhagaa. Yallaa nuti. Walii gallee jira. Ammoo namoonni aanee maaliif fuutaa akkana akkana jaartii soqodduu dhiiftee nuti dhagaa waa'ee bultii tiyyaa isin hin galchu jechuu kiyya. Waa'ee bultii tiyyaa keessa namni tokko illee hin galchu. Kanuma maaliif kudha hin fuune? Naaf fuudhee malee waa'ee bultii tiyyaa kun wajjin itti himmamtanii nama hin galchu jechuudha. Kanaaf jecha jecha kan waliin jeefi namoonni baay'een keessan ana arrabsaa jirtan. Aaneeti nama akkanaati nama akkanaati jettanii arrabuu maaltu fidee hoo? Namni kun ani waan kan waliin kan dabalee hin beeku qaba. Gartanii jirtan. Ammoo tun dhuftee miree sumayyaa keessa dhiise sumayyaa gaafa dura dhabee miree sana. Amma tana gaa dirqama fuudhuun qabu. Tana immoo aara gaaf duraa santu ana buusuu deema. Osoon amma immoo duraan aaraan fidee amma immoo jaalatu dhugaa sun dhufte dhuftee miree mannu. Takkaan siinjaa nuti warreen hamattan warreen immoo ishillee arrabsitan gad dhaabbadha. Maaliif namoonni baay'een keessan karaa keessan dabaltanii isin gaafachaa jirtan ishillee guyyaan komentii jala seenee ilaalu arrabsaa jirtan jechuudha. Maali kun nama arrabsuun ishi faayidaa? Maal bultii wajjin? Irri guddaa wallaa warra komentii barreessu kan gartee kanaa jechuudha kan bultii diigaa jiru. Ka wanni arrabaa arrabaa barreessu kana jechuudha. Mee nu ammaan tana miyyoon miyyoo miskiin tun waan maal balleessite mee? Anu jaalattee mere? Arraboo maaltu miti? Nama jaalatu ni jira. Abba fete hoo jaalatu mirga hin qabdu. Mirga qabdaa mire? Mirga. Eh? Eeha, ishta halak. Dhibba keessaa tokko filatanii mi? Eeha, mirga qabdee jechuudha. Kanaaf jecha ammoo asumaanu uma seenaa jechuudha. Amma gaa mana namaa jirti. Amma gaa mana namaa jirra gaa'e mana uma seenaa jirraa mi? Mana uma seenaa irraa amma baana amma amma amma. Kalaas ammaan tana nu baasiti. Takkanaati hordoftoota fi eegdota keenya. Ni baataa malee ammaan tana. Ni baa. Amma hin bee mana kee Mana gala. kalaafta? Hin gala. Hin galaaftu mi? Yalla nuti Ammaan tana gara mana kiyyaa deema. Yalla nuti jara keenya ishillee ammaan tana. Anaa hayyamtee jirti gaa'ee hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya. Ammaan tana ishii fudhatiin qaama karaa eessatti mana Kara mana kiyyaa. Eewwa. Akka itti mana ishiitti galchaa. San booda ammoo aruusa keenya yoom godhannaa yoom wal fuuna. Torbaan kana keessa. Torbaan kana keessa. Torbaan kana keessa. Xiqqummaa achin darase. Torbaan kana keessa. Torbaan kana keessa goona. Ayyee gantaa jara keenya inshaallah torbaan kana keessa aruusa. Akka jabaa kanatti faa goonee gaachuun wajjin goona hundi keessanuu hin hafinaadha guyyaa aruusa keenyaa. Qabatta. Torbaan kana keessa illee miti xoshoo waa durachi beeksisni jiraame guyyaa itti godhannee guyyaa san isin beeksifnee akka hundi keessanuu guyyaa san qophooftanii dhuftanii aruusa keenya akka jaalatti wajjin goonu abdii isin irraa qaba. Asumaan jechuudha gaa faayoo dhaamsa darbattu qabaatte dabarfadhu karaan guula fayyada. Wala dhaamsi dabarfadhu hin qabu. Kalaas kara mana kiyyaa deemeetiin mana kiyya banadhee mana kiyyaan ta'a. Mana umma seenaallee dhiisee umma seenaa seenaan harkaa fudhattee iddoo miyyoon akkanatti iyyutuu kutte. Kalaas ammaan tana waniin hin jiru qabu kara mana kiyyaa deemee mana kiyya ta'a achi boddinee kalaas waan hundaa'u waan irra ga'anii waliin itti dhufnaa isin jedha. Irratti ammaan tana kaanee meeshaalee guranneet karaa mana Kara mana faayoo. Yaa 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 najii. Egaa akkasitti san booda umusina illee uummattiin deebisa. Umusina kalaas maan gattu ishiin ishiillee irraa fixaa rabbi wajjin nin deebisa ishii nin deebisa moo kam? Deebisi. Deebisi mana sitti haa deebitu. Hin deebisa? Egaa warri hin deebisin jennaan bira asumaan baatanii hin jee. Umma sana haa deebitu. Umma sana boodaan takka hin dhufin kana. Allah inshallah umma sana boodaan takka hin dhuftuuti. Rabbi wajjin takka naati gaa hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya amma gaa kaanetti meeshaa goonee deemuudhaan utuu itti duratti faayotuu jetti nu qe'een siin jaati jara keenya amma qophii biraatti walitti deemutti. Bye bye. Wabarakatuh.